Wanni dhaabbatan jiru ittuma deemaa jira. Naannoon Baalee, naannoon Qellisaadhaa, naannoon amma karaa jaarraa kanaan karri Qellisaa san hundinuu lafti san guutuunuu lafa qabsooti. Lafa gartee goonni kalee keessatti boqotee irraa diina cabsaadhaa ture. Lafoonni san hundinuu lafti irra diinni irratti xiyyeeffatee uummata keenya lafarraa galchaa jiru lafa qabsooti. Lafa qabsoon beekamtuuti. Warra gartee kalee qabsaa'ota Oromoodhaa qubsiisanii itti dhiyaatanii qabsoo teenya. Warri naannoon bookee kunii fi asiin amma karaan diida waalee kunillee gara diida waalee kana meeshaa lolaatiif waan akkana kun achirraan seenaa turte. Ati gara san hundinuu lafti diinni irratti xiyyeeffatatu hundinuu lafa gartee bu'aan bahii qabsoodhaa keessatti gaggeeffamaa turte. Sanumaafuu diinni illee irratti fuula deeffatee uummata keenya qonqoo garagaraatiin shamarran keenya gudeeduudhaan abbaa manaa biraa gabbaasanii haadha manaatii fi ilmaan isii walitti deebisanii achitti akka fedhannaa isaanii irratti dalagaa jiranii kun hundinuu rakkoo diinaati. Diinni namaaf hin na'u. Diina jechuun diinarraa wanni naasuu eeggatanii hin jiru. Kanarraa Oromoo wanni ta'uu qabdu ajjeechaarraayis gudeedama adda addaarraayis saba keenyarra rakkoon adda addaa ge'uudhaaf yoo uummanni Oromoo tokkoome yoo harka tokko taane qofa harkoota gabrummaaf irraa buusuu dandeenya. Namni yoo tokko hin ta'in yoo dubbachaa oollellee waan feene jechaa oolle namni gartee biyyatee takka namni humnaan qabate atillee humna saniin irraa buusuu qabda. Saniifuu uummanni Oromoodha afaan qofaan haasawuu qofatti dhiisuu osoo hin taane wanni isaaniin jiru uummanni Oromoodha gara tokkummaatti dirmatanii maal godhuu qabna biyya alaa qofa osoo hin taane gara biyya keessatti deebinee maal godhuu qabnaa ka jiru irraa mala wal gaafatanii mala gara biyyatti qalbii teenya deebisanii uummanni Oromoo guutuu nurraa illee eegalee saniifuu hirmaannaa akka goone diina keenya irraa cabsuu qabnu yoo tokkoomne qofa tokkummaadhaan qabsoo teenya bira dhaabbannee ittifnee waliigaltummaadhaan akka gartee diina saba keenya gartee dhiiga isaanii gannaqaa jiru akka bira dhaabbannee jiisinu kanan isaan gaafadha harqoonni gabrummaa yoo bu'e qofa wareegamni kasirraa oolu. Haalli hawaasa keenya keessattuu amma haalli mul'atu birmannaa irratti waan hedduu akka nama jajjabeessu mul'ataa jira. Haa ta'uuti kana daran jabeessuudhaaf qoonni dubartootaa qoonni dargaggootaa keessattuu hawaasni biyya ambaa jiru kun qabsoo biyya keessaa daran jabeessuu keessatti qooda akkamii bahuu qabu jettee yaaddate? Fakkeenyaaf akka biyya Ingiliis kana jayoon fudhadhe biyyoota biraa dhaqeetillee hin beeku garuu odeessaan yeroon akka biyyoota Ameerikaa akka biyyoota Awustiraaliyaa akka biyyoota Kanaadaa fi biyyoota adda addaa kanatti yeroon sagalee isaanii yeroon dhaga'u yeroo isaan walga'ii adda addaa godhan keessattuu Ameerikaan uummanni keenya barattoonni keenyalleen warri foroforosaroonni keenya warri silaa dandeettii qaban dandeettii fi qabaniin gara addunyaatti iyyachuudhaan qabsoon isaan biraa dhaga'u hedduu na gammachiifti. Warreen Ameerikaa keessa jiran keessattuu warreen Ameerikaa keessa jiran hedduudhaan dalagaa isaanii hedduun irraa gammada. Akka biyya Ingiliis kana je'ee yoo hubadhe namoonni tokko gartee waan akkanaa haa ta'anu ka je'ee mana addunyaa kanallee itti dhiqee dubbisaa jirullee numa jiraata. Garuu laafinaan as keessatti namni afooshaa ni qabanii afooshaan ni jirti akka biyya Ingiliis kanatti biyya Ingiliis keessa akka jirrutti qeeqaman isaan irraa qaba warra Ingiliis keessa jiru keessattuu dubartoota. Maaliif hin qeequmana isaan irraa qaba? Dubartoonni addunyaan tunillee dubartoota dhageessi. Wanni isin dhageessu dubartootaa fi ijoolleedha. Saniif jaarmaa afooshaa ni qabna. Afooshaan ni jirti. Afooshaan jaaramanii jiranii garuu wanni isaan irraa barbaadu qeeqama biraa osoo hin taane wanni isaan irraa barbaadu arra waan biyyarraa itti baane biyyarraa maaltu nu baaseesan dagachuu isaaniitiin isaan irraa gadda qaba. Warreen biyya tana seenan keessattuu dubartoota. Maaliif dubartoonni tokko arku jiranii jechuun biyya tana keessatti namni nu bulchaa jiru dubartiidha. Bulchaan biyya tanaatu dubartii. Egaa bulchaan biyya tanaa dubartii taate biyyarraa namuutu rakkoo garaagaraa saba keenyarraa uummata keenyarraa waan akkanaa rakkoo adda addaatu nurra gahee jechuudhaan rakkoo himanneeti biyyarraa baanee biyya lammaffaa tana biyya ambaa tana dhufnee seennee jechuudha. Eega biyya tana dhufnee dubartoonni keenya yoo wal kakaafnee jaaramnee tokkummaadhaan lafarraa kaanee afooshaa qofa osoo hin taane ilmaan Oromoodhaa gartee dubartoonni hedduudha warri bakka tana keessa jiranilleen dubartii walitti dhuftee jaaramtee murtii mataa isii fudhattee waan feetallee murteeffachuu dandeessi. Kajuun abdii irra qaba. Sanumaafuu dubartoonni Oromoodhaa warri Ingiliis keessa jiran wanni isaanitti dhaamu akka ka'anii rafuu osoo hin taane gadaan gadaa bilisummaati
gadaan arra gartee ummanni arra ka humaan beene ka waa takka hin hubanne ka biyya keessa jiru dammaqanii saba fi bira dhaabbatanii waa meeqa godhaa jiranii isaanillee wanni isaan gaafadhu akka ka'anii akka afooshaatti illee ijaaramanii jiranii akka immoo oromummaa walii galaatti akka ijaaramanii wanta gartee addunyaatti illee saba keenyaaf illee iyyuudhaaf akka gartee walitti dhufnee tokkoomnee waan kana akka godhanii isaan gaafadha dubartii Ingiliz keessa jirtu. Saniifu laafina kan ofirraa dhiisanii wanni sossodaatanii wanni kun hin jiru ta'u bulchaa jirtu dubartiidha. Saniifu akka isaan tokkoomanii akka namaatti gartee mataa ol qabatanii waan takka godhuudhaaf akka yaalan walitti dhufanii akka Oromootti waan takka dalaguu qabnaa akka jedhanii yaada kana dhaamsisanii dabarsa. Haalli biyya keessaas immoo akka hordofaa jirtu abdiin qaba. Kaleessa wayitaatti qabsoo gootu haalli opinion keessa turullee gara biraati. Har'ammoo haalli jiru adda adda. Mee isa kanarraa ka kaleessa wayitaatti achi turtee fi har'arra dhaabbattee immoo wayita kana ogaa laaltu mee akkamitti intalti? Akka nama tokkotti na gammachiisa yeroo amma jiru kana keessatti. Wanni na gammachiisu opinion baroota gabaabaa keessatti isiilleen warra gartee karaa Oromoodhaa kana irraa dheessuu turanii gara dhaabaa kana hedduu sodaachuu turanii sodaatanii qaamaan illee irraa baqachuu turanii wal durallee dhaabbannee wal dhahaa turre jechuu viidiyoo. Waan silaa dandeettii qabaniin dandeettii guddoo hin qabanii yeroo dheertuudhaaf waan diina jala turan maadhee diinaa waan ta'aniin nama diinni hagoogama diinaa jala turanii har'a ammoo hagoogama diinaa san jalaa bahuudhaaf yoo gurmuu harkatan yoo gargaarsa harkatan isaan jalaa isaan illeen harka fudhatanii mataa isaaniitti murtii mataa isaanii murteeffachuudhaaf ummata Oromootii wajjin ta'anii hedduu fuuldurri isaanii nama gammachiisa. Kanatti aansuudhaan duuba warri isaan ijoollee warri gartee viidiyoodha an akka mataa kiyyatti ummata nama lafoota hedduu gurguramtee diina jala galtellee lafoota hedduullee deebisaa jiran gara biraatiin haga silaa dandeettii qabaataniin humna qabanii haga silaa humna qabaniin ummata isaanii bira dhaabbatanii manallee ijaaraafii jiranii gargaarsa waan silaa qabanillee godhaafii jiranii waan silaa dandeettii qaban garuu wanni isaanitti xiqqoo hafe hidhamaan keenya wanni mana hidhaa jiru akka nu godhiifamu tokko kalammadaa murtii mataa isaanii fudhatanii fuulli isaanii gara hidhannootti deebi'u humneeffachuudha gara humneeffachuutti yoo deebi'an ummata Oromoo wajjin ta'anii qeeroodhaa wajjin ta'anii ni injifatanii jeetii yaada nutumaa wajjin isaan qofa osoo hin taane. Egaa sochii akkasiitu jira akkuma kana keessatti gama jaarmiyaalee siyaasaa waan kana wajjiniin isaanis waamicha taasisantu jiranii kanneen deebii kennan ni jiranii gariin immoo biyya alaas warri waan kanaaf deebii hin kenninis ni jiranii mee akka walii galaatti gama jaarmiyaalee biyya alaa keessa socho'aniin no isa kanaan wal qabsiiftee maal jechuu dandeessa? Wanni ani jedhu mana beeyta samii irratti hin jaarre lafuma ijaaranii. Saniifu wanni isaaniin jedhu warra biyya alaa jiranii jaarmahoota biyya alaa jiranii wanni isaan jee isaanii dhaamsa dabarsu viidiyoon kalellee yoo tokko diinni dhokatee keessa jiraate malee akka namni foon ifii kun ilmi namaa ta'e namni badiin balleessan hin jiru. Eega isaan badii sanirraa deebi'anii saba keenya bira dhaabbannaa takalee isaatiifuu seenaa qabna lammii teenya bira dhaabbannaa jedhanii eega isaan dhaamsa dabarfatan namni tokko eega dhaamsa dabarfate ani wanni niin ji'u dhaamsi isaanii san dhagehamee dhaamsi isaanii warri gartee siyaasaa hundinuu hawaasni keenya ka siyaasaatillee ka siyaasaan ta'inillee yaaminsa isaanii kana dhageyanii bilisummaa saba keenyaa daddabsiisuudhaaf yeroo yookaan gartee akka daddaftee gartee wanni takka waan takka galmaan gahuudhaaf isaan sanii wajjin hidhatanii isaan sanii wajji ta'anii akka gartee bira dhaabbatanii isaan sanii wajji ta'anii isaan gaafatan. Baaleen dur gootummaa fi qabeenyaan beekamtu har'a rakkoo namtolcheetiin gariin buqqaanii gariin immoo wayita balaa uumamaatiinis miidhamanii rakkoo irra jiran kanatti hawaasni addunyaa akkaataa kanaan birmannaa godhaatu jira. Kun UK keessattis wanta haaraadha. Namni bakka hunda akkaataa kanaan walitti dhufee taasisuu keessatti inni kun gara fuulduraatti akkam ta'uu qabattee yaadamee isa kanarratti yaadnatti qabdu maali? Isa kanarratti wanni nan qabu gaa uummanni Oromoodhaa gartee kan biyya alaa keessa jiran biyyoota hunda keessa jiranuu ummata keenya karakkatee fi kabeela'ee osoo gartee guyyaa tokko qofa gargaaruudhaan osoo hin ta'in
fuuldurattu bakka namni keenyatti rakkate hundaa'u kutaa baalee qofaa osoo hin taane kutaa oromiyaa kutaa kudha tokkoo tokkummaadhaan tahanii osoo ganda tokkoo fi ganda san osoo hin jenne ani wanni isaan gaafadhu warri addunyaa tanarra jiru guutuun harka tokkoo fi gurra tokkoo wal dhagayanii ummata keenya biyya keessa rakkachaa jiru yoo arra baalee rakkattee baalee dheebottee baalee utaalanii bira dhaabbatanii ummata keenya achitti beela baasanii manallee ijaaruu fi taanaan manni ijaaramee fi ummanni keenya rakkoo saaxilamee jala ba'uu qaba. Ummanni Oromoodhaa hedduudha jechuun warri biyya addunyaa tana gubbaarra jiran osoo gartee namni dhugaadhaa yoo kasaba ifiitii kayaan nu taate qarshii 10 maallaqa biyya tana baandii 10 akkasumatti dooraala 10 yoo warri dooraalaatillee lafa kakaayu taate anakka mataa kiyyaatti yoo dhugumaan kasaba keenyaaf kaadoon nu taate saba keenya bakkoota jiran hundattuu rakkoo keessa ka biyya namaa baqateef ka biyya keessa jiru rakkoo keessa ni baafna jeetiin abdii qaba yoo gartee dhugumaan ka sabummaa dhugaa sanii ka waliyyaan nu taate. Yeroo hedduu waa'ee tokkummaatti kaaftaa egaa tokkummaan kana bifa kamiin fiduun danda'ama akka nama dubartii Oromoo egaa rakkoon gama gabrummaatiin irra gahee dararaa waggoota dheeraa keessa darbe tokkotti meesa kan akkamitti ibsita? Dhugaadhaa namni yoo gartee dhugumaan kadhaloota Oromoo taanu taane yoo kaburreen nu keessa hin jiraanne taane yoo dhugumaan dhiiga Oromootiin kadhalannu taate dhugumaan nuti nama dhiiga Oromoo irraa as dhalate taate wanni tokkummaa nu dhoorku hin jiru jeetii yaada akka mataa kiyyaatti. Tokkoomuu qabnaa maaliif hin tokkoomne yoo gartee diinni nu keessatti ijaaramee diinni nu keessa ka jiraatu taate namuutu murna ijaaramee jiru keessatti ibsa kan ta'e eenyurraa akka dhufe yoo wal qoranne eenyurraa akka dhufe eessarraa akka dhalate amma gadaan gadaa santu dhaabbata maaliif bara dheeraaf Oromoon hayyoonni keenya beekaan keenya durumarraa gaafa ganna dhibbaa fi dura keessaa baruma Oromoon bilisummaadhaan wal bulchaa turterraa eegalee ilaa har'aattu eega Oromoon takka jettee hayyoonni keenya qabsoo eegalanirraa eegalee qabsoon teenya wanni akka rirmaa nyaadhamaa turteef gabrummaan bara dheeraaf nurratti lakkaawamaa turteef abalulleen amanamaadha jechuudhaan fidheessuudhaaf wanni qabsoo teenya bancarsee dhiiga wareegama keenyaa wareegama qaalii kana bara meeqa guutuu bara dhibbaa fi waa guutuu Oromoon gabrummaa jala turtee jechuudha. Sawwaan taateef osoo ofirraa qoranne eenyummaa walii barri kuni ollaa galluttillee firraa qorachuun dirqama jechuudha. Maaliif Oromoon intalti garaa laaftu ilmaadhaatirraa ulfooyti jettee Oromoo yeroo mammaaktu. Maaliif waan ta'eef namuutu nuti fira jennee keessummaa teenyallee ol dabarsinee ifi sireerraa buunee fi ol dabarsinee gartee ifi ol raffisuu irratti nuti diina numaatu firra bitee jechuudha biyya keessattillee nu diina firra bitee. Saniif kanarraa Oromoo waan kalee isaatirraa barattee arra eenyu fira keenya eenyu diina keenya yoo addaan baranne golgaa gabrummaadhaa firraa buuftii jechuudha Oromoon. Bakkuma gartee bifa siyaasaa keessallee haa taatu qabsoo siyaasaa keessallee haa taatu wannummaan uummanni Oromoodha arra teessuma takka ta'anii yoo teessuma takka ta'anii haasawanii murteeffatanii addaan ka'an boruni facaatii jechuudha walga'iin Oromoodhaa san maaliif kana keessa maaltu waan kana facaasaa waan kana facaasu bakka silaa walga'ii godhatan bakka silaa siyaasaadhaan jaaramanii jiran hunda keessattuu yoo wal qorannee eenyummaa walii wal hubannee firraa sakatta'uu dandeenye diinni illee bobaa teenya seenuu kajuun qaban. Egaa akka waliigalaatti waan hedduu kaafteetta qooda dubartoonni dirqama isaan qaban maal gochuu akka qaban biyya kanaallee kan biyya Ingilizillee kaafteetta. Egaa akkuma waliigalaatti kan kaafne sila akkumatu ibsite qabsoon Oromoo sadarkaa maayii irratti argama. Isa kana keessatti egaa dubartoonni keenya biyya keessatti kan baratanis baay'ooliinis hawwanis waan hedduudha kan isaan taasisaa jiranii rakkoodhuma hedduu yoo adamdaman malee isaaniif akka dubartii Oromootti dhaamsa qabduun sagantaa keenya gaaffiif deebii kana xumurra. Gaarii dubartoonni biyya keessa jiran rakkoo adda addaatiif illee saaxilamaa jiranii isaan gaa wanni isaan rakkoo san keessaa baasu yoo nutummaan kun gartee wal bira dhaabbannee garuutu haga biyya keessa jiraatan ummanni keenya dubartoonni keenya biyya keessa jirtu meeqatu mana hidhaa keessatti illee tortoraa jira rakkoo diinaatiin illee meeqatu saaxilamaa jira. Saniifuu kun rakkoo kana jalaa bahuudhaaf dubartoonni keenyaa fi rakkataan biyya teenya keessa jiru hundinuu rakkoo keessaa bahuudhaaf yoo nuti bira dhaabbannee sabni Oromoo walii galee tokkummaadhaan harkoota gabrummaa ofirraa buufne qofa saaxilama kana hunda jalaa bahuudhaaf. Kana jechuun saniif wanni jiru ummanni keenya gartee warri qaamaan addaan fagoo jiru hundinuu walitti dhiyaattee Oromoon bakka silaa jirtu wal bira dhaabbannee gabrummaa yoo ofirraa buufne qofa
warreen mana hidhaa keessa jiranilleen dubartiin teenya biyya keessatti gudeedamaa jirtulleen yoo nuti mirga tokko harkannee mirgi keenya kabajamee mirgi keenya har'a sardame kun kabajame qofa dubartiin teenya gudeedamuu irraa illee rakkachuu irraa illee hidhamuu irraa illee meeqatu daa'ima amma deessee isii ulmaadhaa gara mana hidhaatti oofanii mana hidhaa keessaa meeqatu dararamaa jira. Kun hundinuu yoo Oromoon tokkoomtee harqoonni gabrummaa nurraa bu'ee Oromoon tokkoomtee bilisoomte qofa malee yoo hin bilisoomne yoo gara bilisummaatti waliif hin dirmanne bilisummaa gartee rabbumaa qaba rabbiin nu haa bilisoomsu gara bilisummaatti gartee yoo deemne harqoota gabrummaa firraa buufne qofa rakkoo gabrummaa jalaa baana hidhaa fi ajjeechaa gudeedamuu rakkoon rakkoo adda addaatiin saaxilamuu qe'eerraa buqqifamuu biyyi teenya saamamuu rakkoon garaagaraa biyya teenya keessatti godhamuudhaaf yoo harqoonni gabrummaa nurraa bu'e qofaa jechuun wanni kana hunda keessarraa bilisaaf taanee bahuudhaaf nuti. Kanaaf jabaatanii hojjechuu barbaachisa. Hayyee addee Iftuu Aliyyii egaa yaada kee fi yeroo gabaabaa qabnu kana keessatti dhiyaattee nu qooduu keetiif maqaa daawwattoota keenyaaf maqaa OMN'tiin hedduu galatoomii ulfaadhiisa. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenya marii addee Iftuu Aliyyii waliin taasifne kana fakkaataa egaa dubartoonni keenya keessattuu biyya keessas ta'e biyya alaatti qooda isaan bahuu qaban haala kanaan dhaamsa isaanii dabarsanii jiranii. Egaa warri kaanis akkuma kana bakka jirtanitti tattaaffiin qabsoon Oromoo wayita amma gaafatu kana keessatti qooda fudhachuun hedduu barbaachisaa jecha gaaffiif deebii kana kanumaan xumurraa yeroo biraa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa. Africa,